Amma yoon si qabe sin tumuwan. Yoon si qabe sin tumu. Wallahi sin tuma akka warda. Wallahi nan tumtu ibsaan. Laa ilaaha. Wallahi billahi ati ani. Uummatni yoo harkaa wal qabne sin tumu. Wallahi nan tumtu sin tumaa ibsaan. Ati na tuffattee jirta wallahi warda. Namni akka keetii miidiyaa kanarraa na tuffatee jiru akka hojjaatu. Akkamitti sin tumne boo? Maal jechuu? Akkamiin na tumtaa naati? Ndi ani ani Wallahi. akka mee mee Oromoo laala ani tun gizee ati na tumte ani maaliifin sibiila kaasaa? Indee an akkattiin dhiira tumu sibiila kaasaa bara ati gizee na tumte an ak maaliin godhaan leeshi sibiila kaasaa. Wallaahi nan tuma waardaa tumuu hin danda'u masin. Aboo nan tumtu ibsaa ani waan Wallaahi akkas si affane takka akka an harma kiyya kanaan akkas si affanaani. Indee harka kiyya osoo hin harmaan si si ajjeesaan. Qaalitiin kan harmaanis ajjeesaan ajjete filima laaltee dhufte warraan kan maal haasa'u jirti qaalitiin. Waan namni si yoo dhage wallaahi mataa qabee akkatti waan jala si kaa'e waardaa abadan na jalaan. Oromoo ani ibsaa akkana harma lamaan kanaan akkana qabeen affanu wallaahi ibsaa sin affanaa. Wallaahi si affane sin ajjeesaa'u ni duutaa'u. Na harka duudeen daa boodaan gumaa warri noolee akkanaanu gumaa bakka meeqa kafaluu dadhabee jira okay. Wallaahi waardaa. Sittin jaa wallaahi akkanatti takkatti sitti qica akka dhalaan barboo dhayinsa duraa san sirruma dhoonna lafaa ol ja'uu hin dandeessu. Ani ani an cinaan kee keessa takka akkana yoon sikke achi duutee gaddaa faananeeti. Narraa adda dabadhu taa'e. Saniif adda waa'ee yoo rabbii bishaan naa kadheettan. Cinaan kiyya bakka jiru gartaa miti. Si jalaa naa baasu ammaan tana ammoo har'aan tana akkam akkam haasofta. Suma jalaa naa baasu qallitiin tun har'aan tana ammoo. Inti haala kanaan akkam jechuu barbaaddetti qoo'ee waardaa insha Allah guyyaa tokko Ani la dhaggeeffadhu ibsaa ani takkaa dhala wajjin wal lolee hin beeku. So ani dhiiraa wajjin wal lola. Ijoollummaa kiyya irraa jechuun gisee hin guddadhurraa dhiiraa wajjin bakka wal lolaa guddadhe ani. Ani jechuun uumaa kiyyatti nama kabaja malee nama dhiira sodaatu miti. An dhalaa takka takka fa'aa na rifachiisti si galee. Na rifachiisti harka duuti fa'aa jee. Jee. Wallah warda na tuffattee jirti. Warda adabadhu ishee adabadhu. Ana kan sitti wallah na harka duutatti dhaggeeffadhu qabina naan guuttu. Si galee Ani moo barri an ammoo ibsa ani moo ati ani bar siif hime ani harma kiyya lamaan akkas si affanaa siin jee bar gabaabduu. Abboo qaalittii tan wallahi akkatti gixxibsu godha. Harma kee maaliin naaf fanta harma kee kanaan? Dhuufuun tiyyaa si ajjeesti ati. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun arraan tan tartiiban qabdu wallaahi lazima. Astaghfirullah lazim astaghfirullah lazim. Dhaggeeffadhu. Ati jechuun. Hijab Ati. hija keessaa baheeti haasawa dhagaa haasa. Hojii wal loluun mokkoriin gaana hojii wal loluun mokkoriin. Jee. Siif himee baran akka yoo waliin si qabe tinfaashii hin baastu. Yaa Rabbi tan dhorgi qaalitti tana tana yaa Rabbi kiyyati. Qara maal taate moo aara qabdaa? An jiruu tiyyatti aaree hin beeku wallaahi ibsaa jiruu tiyya keessatti bakka an aarrii kiyya daqiiqaa 5 biran dabaru because jiruu duniyaa tanarratti aaruun hin barbaachisu okay. Amma waan dhaggeeffadhu. Dhiira hin tuffatin ishii dhiirti xiqqaan qabdu. No ani ani an dhiira hin tuffadhu an dhiira an si jammaraan hedduu ilmi dhiiraa naa taa sii galee laakiin akkasumatti onneen tiyya garuu onnee dhiiraati waan ajaa'iba sitti horraa. Kanatti ofirraa sodaachifte. So dhiira hin tuffatini miira keessas bahi naas tumuu fi wanni tumuu. Siitu bar yoo siitutu waa'ee tuminsaa fide ati si jammar hoggaa sammuun tantee ballistee yaaduu dadhabderraayi an naaf eti wal tumne an sin tumuu jetti kana maalirra yaaduu dandeessa akkan si tumu ni beektaa jechuu bar. Laffaatuma ati sibiila akkana godhattu kun adaa ana anaa takkittii sibiilaa miti akkamatti taa'ee dhukkeen sirraa kaasa An wallaahi. sibiila kaasuun bar fayyaa kiyya sibiila nama tumuuf kaasani namni Wayne gowwaadha bar atiin kun. Jechi Nama kiyya rakkisaa gaa bar. Saahiba kiyya wallaahi humna gara kana sii fidaa nyaattaa bar beektaa. ati. Aboo Akkas gowwan sirra sii facaane saahiba kiyyaa bar. Yaa har'aan tana isheen har'aan tana ni deemiti nama biraa laaladhu dhuti holloltuun barbaadadhu anaa miti namni ati afaan mammeessite naa walloluu barbaadu dhageesse an dhugaan sitti himani. Ogguu dubbiin si harkaa ol dhooyte hin sodaatiin. Wayye. Ija babaaftee har'aan tana akkam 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 jijjiirta. Yaani iji kiyya gurguddoodha. Uumarraan ija bareedduu qaba. Takkaan allaallu isaati. Waardaarra nama biraa na fakkaata wallaahi lazim. Sakkartee dhuftee antu. Sibiila kaasuun kiyya laakiin akkamii ajaa'iba sitti ibsa. Wallaahi osoo akkana na laaltu an dhibba siif hin dalaga sibiila. Sibiilli nama tumuufi miti. Okay, Sibiila haga jechuun taap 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 qofaa wal haa qaxxaanu kottu. Haguma yoo moonne. namoote yoo namoote ibsa yoo ati 3000 namoote sibiila laal akkana numaa qofa ol fodhee dhufa akkatti. Akka Kofoon uffatini kofoon uffatini achi hiixee sibiila san kaafta. Anilleen push-upii si dalaga. Push-upii dhiisee ati qilleensaan daleedu baay'ee eegalee haa ergiyaa. Ergi ergi.